dogoggora nu haa oolchu, soree nu haa roobu, roobaa caaman nu haa beeku. Kallachi kun kallacha nagaa haa ta'u, sanyii sadeen haa horan. Waanni nagaa lafti nagaa, waanni nagaa lafti nagaa, waanni nagaa lafti nagaa. Waaqa lafa jiddiitti isaa waan nagaa. Gaa'elli isaanii gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u. Waa yaadan mara yaa argatan. Mana nagaatii baate mana nagaatitti galaa. Nan eebbisaana yoof kalchaa. Waaqa uumaa, waaqa uumamaa, waaqa 90 gabraa salgan booranaa, waaqa 7 barantuu nagaan bullee nagaan nu oolchi. Irraa gora nu oolchi, dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenne, kan nuu kenne nuuf haa guddisu. Gaa'ela kana gaa'ela nagaa nuuf haa godhu. tokkoffaan nufisaa ifaa galataniit roof misirritti kan warreen qindeessitan achiitiin nu qindeessaa biqilli kan jiru achi kanaaf taa'umsaa qabadhaati. Iddoo garana nu fidaa kara maatii lachuurraa garana nu fidaa. Oromoo abbootii gadaawwan biroo hundi keessan as dhufu. Obboleessi abbaa, obboleessi abbaatti Maatii hello maatii urjii keessaa maanguddoo nu ergaa abbaa eessuma nu ergaa urjii birruu keessaas as nu ergaa 5-7-9-11 lakkoofsi kun hiika guddaa qaban aadaa Oromoo keessatti isa ammaaf hin dubbannu garuu maatiin guutee hayyee abbaa shumbee asiqnaa fi eeyye Martin. Ebba akka eebbistanii fi abbaan moo namni dursu hin jiru akka aadaatti isin abbaadha in eebbistu san booda warri kaan wal duraa duubaan eebbisu of galaa. Nauf galcha nagaan oolle nagaan nu haa bulchu biyya nagaan nu haa bulchu hamaadhaan addaan nu haa bulchu. Waanni kaadhima kana waliin ga'e walitti haa horsiisu. Fira milkii waan inni haa godhu. Eessumni gaariin hedduutti haa dhalatu. Waanni kana waliin ga'e waan diiramuu bal'aa kana an darbe misgeenaa haa argatu. Ammallee fuulduratti ijoollee kana walitti nu horsiisee fira milkii waan inni nu haa godhu. Warra asee olee immoo nu wajjin dhaabbate kanallee hunda isaaniitti waan fayyaa haa kennu. Ijoollee walitti hortee aannani garaa faana lafa haa taatu. Fira milkii waan inni haa godhu. Bakkana ni wallaale waan itti haa guutu. Nuu balchaa. Nagaan nu oolche nagaan nu haa bulchu. Irraa gora nu haa oolchu. Dogoggora nu haa oolchu. Soree nu haa roobu. Roobaa caaman nu haa beeku. Obachaa haa bobba'u. Dhalaa haa galu. Kormi jirree haa ta'u. Ribeenya abbee haa ta'u. Kallachi kun kallacha nagaa haa ta'u. Kallacha nagaa haa ta'u. Ijoolleen jalduwaa baatu. Qomaa dugdattaa baatan. Sanyii sadeen haa horan. Hormaata bal'aa isaanii haa kennu. Namni irraa soole kun nagaan haa galu. Nagaan mana sanitti haa deebi'u. Egaa kunoo kallacha kana kallacha milkii godhee kallacha maatii argatan haa ta'an. Kallacha maatii argatan haa ta'an. Hojii haa horan. Sa'a namaa haa horan. Jagnaa haa horan. Karraa haa horan. Egaa nagee gadaan gabbina. Waanni nagaa lafti nagaa, waanni nagaa lafti nagaa, waanni nagaa lafti nagaa.
Waaqa lafa jidduutti saawwan nagaa, waaqa lafa jidduutti namni nagaa. Nageenyi titee Oromoo yaa itichu, nageenyi titee Oromoo yaa itichu. Yoo nageenyi jiraate wanti martuu jirti. Nageenyi kun maatii kana yaa itichu, nageenyi kun maatii kana yaa itichu, nageenyi kun maatii kana yaa itichu. Namni waa sadi keessaa waa lama of arga, waa takka of hin argu. Gaa'elli isaanii gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u, gaa'ela horaa fi gaa'ela hortuu haa ta'u, kallachi haa oofolu, kallachi haa oofolu, orooroon haa oofolu, waddeessi haa oofolu, urgeessan haa oofolu, offoltiin bara baraan haa ta'uufi, offoltiin bara baraan haa ta'uufi, wal jaalatanii wal yaadanii fuudhanii, hiddii garaa miciraanii haa taatu, hiddii garaa miciraanii haa taatu, wajjinaa dullooman, wajjinaa carraaqani. Waya damara yaa argatan, waya damara haa argatan, ilmoo yaadanii ilmoo haa argatan, dunyaa yaadanii dunyaa argatan, fayyaa yaadanii fayyaa argatan. Argannaa Waaqaa lafaa keessa yaa dhufuuf, argannaa Waaqaa lafaa keessa haa dhufuuf. Nu jennee waan inni odaana beeyaa jedh, nu jennee waan inni odaana beeyaa jedh, nu jennee waan inni caffeetumaa jedh, nu jennee waan inni tuulamaa jedh. Ummata gaa'ela kanaaf gaa'ela ittiqaati fi gaa'ela urjiitii mana keessanii jaalala isaaniitii baatanii dhuftan nagaan deebi'aatii gala, nagaan deebi'aatii gala. Hin rifatinaa, hin gufatinaa. Qe'ee nagaatii baatan qe'ee nagaatitti gala, mana nagaatii baate mana nagaatitti gala. Karaa walaa dhaltee isinii haa godhu, karaa dugda lukkuu isinii haa godhu. Nagaa, nagaa, nagaa. Nan eebbisaa na uf kalchaa, nan eebbisaa na uf kalchaa. Hayyee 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 yaa waaqa uumaa waaqa uumamaa, waaqa sagaltama gabraa salgan booranaa, waaqa torban baarantuu nagaan bullee nagaan nu oolchi, irraa gora nu oolchi, dogoggora nu oolchi, walii galtee nuu kenni, waaqni rooba haa kennu, lafti marga haa kennu, malkaan bishaan haa kennu, saani dheedee dhuge aannan haa kennu, ijoollee nagaa fayya buleeyyi nuuf haa kennu, kan nuu kenne nuuf haa guddisu. Gaa'ela kana gaa'ela nagaa nuuf haa godhu, kan hidhame haa hiikamu, kan biyyaa ba'e biyyatti haa galu, kan dhibame haa fayyu, deessuu nammattee haa guddifattu. Gaa'ela urjii fi gaa'ela ittiiqaa Waaqayyo eebba haa godhu. Ijoolleen kun lamaan wal faana haa ijaarani, qabeenyaa fi beekumsa haa horani, horanii haa liqeessani, beekanii haa gorsani. Waaqayyo kanaan isaan ga'e haa galatu, wal faana wal qabatanii haa horani. Walitti malee ormatti waliin himatinaa, walii galaa, walii obsaa, walii dhoksaa. Isin lamaan kana booddee qaama tokko isinumtu wal gorfadhaa. Kan gudeeda keessanii ba'u han biyya bushu han biyya nagaa haa godhu haa ta'u. Waaqayyo biyya keenya biyya nagaa haa godhu. Waraanan waa baraaru, beelan waa baraaru, dhibee hamaan waa baraaru. Ani kanan beeka kana fe waaqa beeka, Waaqayyo hana fittaa guutu. Kadhannaa keenya Waaqa lafaa ga'u, kadhannaa keenya Waaqni dhaga'u, kadhannaan keenya Waaqa lafaa ga'u, kadhannaa keenya Waaqni dhaga'u. Nageenyi fi fayyaan urjii fi ittiqaa haa ta'u, nageenyi fi fayyaan urjii fi ittiqaa haa ta'u. Eebbisaanii hapheeteen waa qabatu abbootii gadaa keenya maanguddoota keenya saayidii lamaaniinuu jiraniin umurii dheertuu Waaqayyo isaaniif haa kennu, kabajaan gara taa'umsa isaaniitti kallattii maanee gara harki keessan garuu hin jiru, gara laaqanaatti deemna, gammachuu keessan ibsadhaa. Abbaaf haadhaa abbootiin gadaa